كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Kabajamtoota obboleen Islaamaa, osoon dubaa khutbaati jettiin seenneen duratti waan fayyaa keenyaa wajjin wal qabatu ilaalchisee gorsa xiqqoo takkaan isinii kannuu barbaada, insha Allah. Boodarraa sirraan deebi'a. Saniis duba gartee haala amma keessa jirru wajji wal qabatee, sababa dhukkuba koronaatiin wal qabatee, dhukkubni kun ka'aa dhufe, heddummaachaa dhufe. Duba kalee qoftii nam 54,000tu biyya Ameerikaa tana guutuu keessatti dhukkuba kanaan duba tuqamee jira jechuudha. Kanaaf duba wayta keessattuu mana Rabbii ibaadaadhaaf dhufnu dirqamaatu nu godhe malee namni adda fagaatee salaatuu jaalatu hin jiru. Waajibaatu nu godhe, dirqamni gizee si godhe akka dirqamni si godhe taata. Fayyaa keenyaaf jennee wayta masjida dhufnu, insha Allah, fiitii 6 6 adda teenyee akka duba gartee salaan fiitii 6 akka adda fagaan, maaskii keenyaas akka uffannu, akkasumatti duba gartee wayta masjida dhufnu sijaajaa mataa keenyaatillee qabannee akka dhufnu. Kuni wayta salaannu qofaa miti du. Akkuma wayta salaannu fiitii 6 adda fagaannee dhaabbannutti, wayta wajjin haasoynullee adda fagaachuu qabna hanga masjida keessa jirrutti. Yoonii fi heeraa fi seera kana hordofuu baanne, booda duba gartee masjidni kunuu ni cufamaa jechuudha yeroodhaaf. Booda yoo masjidni nurra cufame, salaatuma jama'aa sanuu bakkatti salaanuu dhabnaa jechuudha. Hadiisa takkaan isin yaadachiisa. Nabiin akki jee, alayhi salaatu wassalaam: Salaata manatti salaatturra hanga feet jama'aa 20 30s ta'e salaatii manatti hamana Rabbii dheeyxee salaattu kuni darajaa 27nii caalaa jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyaaf, salaata jama'aatiin salaata jettee manaa kaatee yoo jama'aan si dabarellee, kophaa tee dhuftee masjida kana keessatti yoo salaatte sadarkaa 27 qabdaati. Kanaa wajjin idee wayta wadda'attee tolfattee manaa baate sawaabaati qabdu. Namni tokko mana isaatti waddaatee tolfatee kara masjidaan deemu miilli isaa tokko dilii irraa dhiixee takka duba gartee sadarkaa isa ol kaastu malee je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadarkaa dila kanaa wajjin mana Rabbii dhuftee wayta salaatte sawaaba 27 qabda takka. Hanga ati as keessa dhaabbattu maadaama wudu'an cabsinitti maleekaan du'aa isiif gooti jechuudha. Yoonii fi duba gartee wal dhageenye fiitii 6 adda dhaabbanne, wayta salaannuus wayta haasoynuus adda fagaannee duba gartee fiifuu daqiiqaa muraasa takka as keessa teenya, namni guyyaa guutuu as keessa oolu hin jiru. Hanga as keessa oollu heeraa fi seera duba gartee masjidni nu baase jala yoo deemne, insha Allah, salaata jamaa keenyatifachuu dandeenyaa jechuudha. Yoonif immoo wal dhagayuu kan dadhabnu taate, hugguu san dirqama nurratti taanu tiisi. Maaliif? Mootummaan nu jala deemee sababa dhukkuba kanaatiin namni tokko, Rabbi nurraa haa qabu, yoo as keessaa dhukkuba tokkoon qabame, warri mana kana keessa jiru hundinuu nagaya bahun akka jaba. Rabbi beeka, ha Rabbi isa baase malee bahun. Manaa ilmaan qabna, maatii qabna, nam dila takka qabnaa jechuudha. Asii duba gartee waan hamtuudhaan akka galtu hin barbaannu. Kuni fayyaa kiyyaan dantaa tiyyaafiin dubbadha, akkasumas yaadachiisullee narratti dirqama. Kanaaf duba gartee waan kana hedduu keessa deemuun barbaadu. Nutilleen hanga dandeenyu bakka kana dhufnee, insha Allah, karaa isin garsiisu ni tattaafanna. Waan kanarratti isinis hawaasa kiyya nu gargaara, insha Allah. Yoo namni tokko har'a isin dura dhaabbatee dubbate dhaggeeffadha. Yoo nan isin dura dhaabbadhee dubbadhe kabajuma, insha Allah. Wanni biraa takka illee hin jiru, wal haa dhageenyu jechuma barbaadeeti, insha Allah. Ammumarraa eegalee hanga dandeenyutti, insha Allah, fiitii 6 6 adda teenyee, insha Allah, khutbaa teenya haa caqasnu. Gama khutbaa tiyyaa waytaan achi seenu, Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana ni kabajedhu. Kabajuu birallee kutee bareechee isa uume. Qaala ta'aalaa:. Laqad khalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Ilma namaa kana bareechinee tolchinee uumnee jaa. If laali akka Rabbiin itti si dhaabee sin deemu, akka beeyladaa lafarra sin oofne, eegee sitti hin uumne, harka afuranii Rabbiin lafarra sin oofne. Nama miila lamaan deemu bareedaa tokko godhee Rabbiin kiyya si uume. Kana qofa siin goone, uumamaan gaafa ati Rabbi biratti duba gartee abalu uumamee addunyaa tanarra dhufa. Takkaa gadaameessaa haadha teetii keessa si galmeesse, dhiiraas tahi dubartiis, Rabbiin kabajaa wajjiin bilisummaa wajjiin lafa tanarra akka dhuftu si godhe. Walaqad karramnaa banii aadama وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم، انظر، وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ilma namaa kana ni kabajne, akka isaan yaabbatanillee taasisne, bahar gubbattiis lafattiis. Bahar gubbatti markaba yaabbatti, lafatti kunoo Rabbi sii mijjeessee mata matatti makiinaa ooffachuu jirta. Kuni Rabbiin nu laaffisuu, Rabbiin nu kabaju. Wafaddalnaahum, ni caalchisne jaa, alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa, uumaa uumne hundarra caalchisnee je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duba ilma namaa kana uumaa isaa tolcheeti Rabbiin wayta inni duniyaarra dhufe, kaafiran am kaana musliman, islaamaas haa ta'u kaafiraas haa ta'u, kabajaa itti godhe. Nama kana dhuftee ati tuquun, nama kana dhiiga isaa dhangalaasuun, nama kana ajjeeysuuni akka duba gartee dilii guddoo taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba keeysatti dubbatee jira. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Namni lubbuu takka jiraachise akka lubbuun hundama lubbuu hunda jiraachisetti ilaalama. Namni duba gartee lubbuu takka haqaan maletti ajjeeyse akka nama lubbuu guutuu ajjeesetti ilaalama. Akka shari'aa keenyaatitti, akka diin islaamitti, lubbuun takka waa sadiin ala numan ajjeeffamne. Lubbuun takka, takkaffaa, nama duba gartee diin isaa dhiisee murtaddii ta'e hanga toobatamu toobadhu ja'ama, yoo dide ni jeeffama. هذا واحد. ثانيا الثيب الزاني، nama duba gartee eega Rabbiin bultii si godhee si kabajee alaa mana si godhee nama gabbehee alaa waa laqu yoo qabame, hukmiin isaa mootummaarra dhufte akka shari'aa islaamaattiin dubbachuu jira, ni jeeffama. Sadaffaa, nama lubbuu qulqulluu takka ajjeese ni jeeffama. Du Rabbiin Qur'aana keessa dubbatee: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Sifaa gabrootan gaggaariitirraa dubbatee, isaanan Rabbii asitti wa takkallee yaammanne, Rabbuma qofa gabbaran. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، lubbuu qulqulluu badii takkan hojjenne haqaan maletti duba warra hin ajjeesne, haqa kan reefu dubbadhe. ولا يزنون، warra duba gartee sagaggaalummaa hin hojjenne je'eeti. Warreen waan sadeen kana hojjetan azaabni jabaan, qixaaxni jabaan akka duba gartee isaan eeggatu Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessa dubbate. Akka diin keenyaatitti, akka amantii teenyaatitti, akka shari'aa teenyaatitti, lubbuu kamiyyuu kan duba gartee haqaan alatti dhangala'u, lubbuma fedhe, ka kaafiraa haa ta'u ka islaamaa haa ta'u, haqaan maletti du'e, dhiiga haqaan maletti dhangala'u, haqa haqaan maletti sarbamu, lafa namaa kana haqaan maletti saamamu kamiyyuu diinaa keenyaatiitu dura dhaabbataa jechu. Maalayyaa waan amma biyya keessatti deemaa jiru, maalayyaa rakkoo amma biyya keessatti deemaa jirtu, maalayyaa balaa amma biyya keessatti deemaa jirtu, nuti akka hawaasa muslimattiis dura dhaabbanna, akka lammii takkaatittis dura dhaabbannaa jechuudha. Waan amma biyya keessatti deemaa jiru. Ija amantii teenyaatiinis ta'e ija saba keenyaatiin zulmitti beena nuti. Zulmiidha. Lubbuun biyya keessatti du'aa jirtu zulmiin du'aa jirti. Dhiigni biyya keessatti dhangala'aa jiru zulmiidhaan dhangala'aa jira. Haqni saamamaa jiru zulmiidhaan saamamaa jira. Lubbuu nama dheengadda du'ee qofaa miti. Kan biraatillee hedduutu duba gartee du'aa jiraa jechuudha. Waan ammoo guyyaa dheengaddaa biyya keessatti ta'e sani namni san amantii fedhe haa qabaatu, waan fedhe haa ta'u, nu biratti kabajaa qaba nuti. Nu biratti kabajaa qabaa jechuudha. Gaafa masjiinni Mooxaa gubate nama dhaqee maallaqa isaatiin masjida Rabbii gargaare yuhtaram, galata qaba, kabajaa qaba. Gaafa lammiin tiyya naannoo Soomaaleetirraa buqqaatee Harargee tana dheyxe nama wa isaa fi waa hiloottan isaatii wajjiin achi dhaqee arkee imimmaan dhangalaas galata qaba du. Baatii soommanaa tana keessa miskiina nyaachisaa ture galata qaba. Waaniin qabatamaan beeku. Baatuma yeruma gabaabduu dura nama biyya Baalee dhaqee aalima gargaare galata qaba. San birallee kutee abbaan fedhe sirna dabre kan deeggaru hin jiru. Sirna mootummaa dabree, sirna Hayila Sillaaseetis ta'e sirna Minilik akka diinattis dura dhaabbanna, akka amantittis, akka sabaatittis dura dhaabbannaa jechuudha. Ummanni san warreen dhufee akka sabatti illee nu fixe, warreen dhufee masjiida keenya illee diige, warreen dhufee humnaan dirqitti amantii namaatti illee nama jijjiirsisaa ture dur. Nama ummata san dura dhaabbate. Dheengadda namni suni lubbuun isaa dabruun akka shari'aa Islaama dura dhaabban, akka sabaatittis dura dhaabbannaa jechuudha. Abbaan fedhe haa ajjeessu, akka fedhetti illee haa du'u, eenyu akka fedhetti haa ajjeessu, warri siyaasaa akka siyaasaa keessa deemee ilaallatan nun galchu. Nuti akka diinaatii fi akka sabaatitti dura dhaabbannaa jechuudha. Kanaaf wanni jennuun ayyuha zaalim, yaa zaalima lubbuu namaa ajjeessaa jiru, yaa zaalima dhiiga namaa dhangalaasaa jiru, yaa zaalima qabeenya namaa saamaa jiru, sii achitti Rabbiin Fir'awnaa gaggeesse. Fir'awnaan sirra akka aangoo qabaachaa ture hin dagatin. Humna qabaachuu isaa bira kutee, aangoo qabaachuu isaa bira kutee ni kafre. Ana rabbukumul a'laa jedhe. Ana rabbukumul a'laa. Ani Rabbii keessan guddaadha jedhe. Rabbiin isa dhabamsiisee quba qabaadhu. Yoo qabeenyaan kan dhaadattu taate, namni akka Qaaruun qabeenya horate addunyaa kanarra hin jiru. Hin dhufnellee, dhufuufillee hin taa'u. Qabeenyi zamana Qaaruunirraa ilaa ammatti yoo walitti qabame ja'an waan Qaaruun qabu hin qabduu ja'an duuba. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fabagaa alayhi wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil'usbati ulil quwwa, akkas jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaaruun qawmii Muusaatirraa ture. Riwaayaa biraa keessatti ilma adeera isaatis warri jedhanii jira. Ilma adeera Nabi Muusaa alayhi salaam. Hisaabaa ba'e ni kafre. Wa aataynaahu minal kunuuzi, qabeenya kannineef, maa inna mafaatihahu, khaznaan isaa san, latanuu'u bil'usbati ulil quwwa, qabeenyi khaznaa san keessa jiruu fi khaznaan isaatilleen latanuu'u kan ulfaattu jaabar ummata akkaan humna qabu nam meeqaa baadhatee deemaan duuba. Takkaa qabeenyi Qaaruunii kanname namaa kannamee hin beeku. Nama yoo ati qabeenya keetiin kan dhaadattu taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qaaruun illee gaggeesse ayyuha zaalim. Yoo humnaan kan dhaadattu taate Rabbiin nama sirra humna qabu, warreen akkasitti humna qabu ni isin uumamne isaan dura. Isaan boodallee hin uumamne, uumamuufillee hin ta'an dur. Ummata qawmii Aadii fi Samuud gurguddina isaanii hangam jekkaan sii shalagu hin beeku an, ummata dhaabbatee gaara harkaan qotu dur. Gaaruma guddaa dhaabbatu kana harkaan qotan, ilaa ammatti manneen isaan jaaraa turanii fi wanni isaan hojjachaa turan biyya Suudii tana keessatti harkamti dur. Akka seenatti deemaa YouTube seenaa qoradhaa laalaa. Biyya Suudii tana keessatti argamti. Gaaruma guddaa dhaabbatu kanarraa mana ijaaran duuba. Ummanni kun namni humna nurra qabu hin jiru, abbaa fedhe dhukkeetti kaasna, biyyee nyaachisnaa ja'an. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Ummanni Caad ni dhaadatan duuba. Waqaaluu ni ja'an man ashaddu minnaa quwwa eenyu humna nurra qabaa ja'an bar. Awalam yaraw hin arkanii anna Allaha alladhii khalaqahum Rabbiin isaan uume huwa ashaddu minhum quwwa inni isaanirra humna qabaachuu hin arkaniihi man alladhii khalaqahum. Yoo ati yaa zaalima humnaan kan dhaadattu taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata kanallee akkasitti dhabamsiise. Laa tansaa ayyuha zaalim yaa zaalima hin dagatin anna da'watal mazluumi kadhaan nama miidhamee imimmaan nama miidhamee harcaasee imimmaan nama zallamamee rakkatee booyee beynahaa anna beynahaa wa beyna Allaahi leysa hijaab kadhaa nama zallamamee booyee fi Rabbi jidduu hijaabni akka hin jirre beeki wanni girdoo tahamaa akka hin jirre beeki inumaatuu hadiisa keeysatti fidee nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam ittaquu da'wata almazluumi Kadhaa nama miidhamee sodaadhaa walaw kaana kaafira osoo kaafirallee taate. Min cadaalati diininaa cadaalaa amantii teenyaa wanni islaamummaa akkaan bareeche wanni islaamummaa akkaan miidheeyse yoo jiraate ati nama islaamaa kan Rabbiif sujuudu taate yoo achi deemtee haqa nama kaafiraa saamte, haqaan malee deemtee lubbuu nama kaafiraa ajjeestee Rabbiin si wajjin hin jiru namticha kaafiraa sanii wajji jiraa beeka. Waan amantii teenya akkaan bareeche keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa maqaan isaa haqa haqaan dhaabbat haqaan dachii fi samii uume haqaanii ibidda jahannamii fi jannatallee uume nama haqaan deemu wajjin jira. Rabbiin Laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun waan fedhe hojjata namni isa hisaabu hin jiru. Ka fedhe kannee ka fedhe dhorkata. Ka fedhe bareechee ka fedhe fokkisa. Ka fedhe uumaa jijjiiree ka fedhe akka fedhetti uuma. Abbaan fedhe maaliif Rabbi akkana hojjattee jee namni gaafachuu danda'u hin jiru. Isaatiitu zulmii ifirratti haraameessa. Dandeettii qabaachuu isaatii wajjin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachii guddoo ati arkitu tana Samii guddoo ati arkitu tana, gaarreen guddaa ati arkitu kana Rabbi biratti leysa shay, humaatii miti uumaa isaa biratti. Uumaa isaa biratti humaatii miti. Inni hangan takka jabaa kan beekumsi isaa waa hundaan marsee jiru zulmii ifirratti haraam godhe. Abdallahi ibnu Salaam maal ja'a sahaabtichi beekamaan jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa hunda ilma namaa kana eegee xumure booda wastawaw alaa aqdaamihim miilli isaanii wal qixxaatee wayta dhaabbate ni gaafatte uumaan tun qaaluu yaa rabbanaa yaa rabbii keenya ati eenyu wajjin jirtaa jennaaniinu Rabbiin deebisaa deebiseef ana ma'al mazluumi ani nama miidhamee wajjiinin jira hanga haqni nama miidhamee isaaf deebi'utti je. As'alullaha jalla wa ala an yanfa'ana bima sami'na wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يقول الله جل وعلا في حديث القدسي يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا Yaa gabroottan kiyya ani zulmii, miidhuu, nama miidhuu, wal miidhuu lubbuu tiyya irrattiin haraam godhe, Wajacaltuhu beynakum muharraman, isinilleen akka wal hin miinen isin jiddutti haraam godhe, falaa tazaalamuu, wal hin miidhinaahii jedhe. Gaaf tokko mootiin islaamaa Suleymaan ibnu Abdilmalik ibnu Marwaan harama keessa dhaabbateeti khuxbaa godhu jira. Osoo dhaabbatee duba gartee dubbachuu jiru, gurbaan tokko ummatuma keessaa itti ol ka'ee itti dubbata. Yaa Suleymaan, ittaqi yawma al-adhaan. Yaa Suleymaan, guyyaa lallabbiidha, guyyaa adhaanaa sodaadhu je'eetuma duba gartee cal je'ee gattaa'e. Namtichi kun waa takka illee hin dubbanne, hangasuma je'e. Dubbiin tuni mooticha kana mataa xuyxe. Wayta haasawaa isaatirraa xumurate, namticha san na yaamaa hiije. Ni yaamaniif. Maal jechuu itti barbaaddee jennaan, atiin kuni mootiidha, angoo harkaa qabda, tanaafiin guyyaa adhaanaa sodaadhu siin je'e, guyyaa lallabbii. Guyyaan lallabbii kuni yoomii jennaan, fa'adhana mu'adhinun baynahum alla'natullahi ala adh-dhaalimiin. Guyyaa qiyaamaa lallabaan tokko ni lallaba, alla'natullahi, abaarsi rabbii nama miidhurra haa jiraatu jennaan, achitti dhaabbatee boo'e duba. أما الظلم في آية الله تبارك وتعالى، waa'ee zulmiidha kitaaba rabbiitirraa fuunee ni dubbannaa yoo jenne, yeroo nuuf hin geessu. Rabbiin kitaaba keessa dubbatee, والله لا يحب الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين ألا لعنة الله على الظالمين. Gaaf tokko intalti takka goojjoo takka qabdi mana mootii cinaarraa. Mootichi fooqii guddoo qaba, olluma isaa kanaa du'a gartee goojjoo caccabtuu takka qabdi, dullattiidha. Achi keessatti roobaa fi aduu jalaa dheeysiti. Imaltuu deemte kana mootichi guyyaa keessa fooqii isaa gubbaa duba gartee akka gallaale, لمن هذا الكوخ، goojjoon tun te eenyuutii jeeba. Hogguu kana duba gartee ta dullattii takkaatii jennaan, goojjoon tuni fooqii tiyya fokkiste, goojjoon tuni fooqii tiyya hammeessiteeti, jiisaa hiije. Dhaqaniiti goojjoo san jiisan, dhaqanii goojjoo san jiisan. Wayta kana dullattiin imaltuurraa gizee galte, goojjoo siisan dhabde, mana siisan. Eessa kuttee dachiin qulqullooyte? Hogguu kana himaniif, mootichaatu ajajee jiisee. Watakka illee hin dubbanne dur. Halkan gara galte. Wayta halkan leelii kana gara galteetuma wadda'attee, rakaa lama salaattee, gaafuma takka gaafatte: yaa rabbi, mootichi kun humna isaatiin wayta goojjootii diigu ati eessa jirtaa? That's it. Hangasuma bakka. Yaa rabbi, mootichi kuni wayta humna isaatiin dhaadatee goojjootii tana diigu ati eessa jirta? Hanganuma gaafatte. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Jibriil itti erge: yaa Jibriil, mooticha san, isa, ilmaan isaa, aalii isaa, kaddaamtota isaa, warreen achi jala jiru hunda dachii garaan galchi jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabiin tanaaf ittaqi da'wata almazluum, kadhaa nama zallamamee sodaadhu. Abshir ayyuha almazluum, yaa namticha miidhame kan haqaan malee dhiigni isaa gannaqamaa jiru, kan haqaan maletti qabeenyi isaa saamamaa jiru, kan haqaan maletti alaa mana isaatirraa ari'amaa jiru, kan haqaan maletti biyyuma isaa, lafa isaa keessatti akka keessummaa ta'ee jiru. Yeroo amma dhaabbachaa jiru tana keessatti biyyuma teenya sanuu biyya teenyaahii jechuu sodaannee jira duba. Nuti amma namni biyyuma isaatuu garagalee abaaruu jalqabee jira duba. Biyyuma itti dhalatee itti guddate kana keessatti akka keessummaa ta'ee namni kun hoggu fedhan ni naqan, hoggu fedhan ni baasan, hoggu fedhan ni kannanii, hoggu fedhan ni dhorkatan, akka fedhan godhaa jiran. Akka fedhan godhuurraa kan kee nama jeesu jiranii ni kunooti ammaa'uu qabatamaan. Maaf intarneetni muran? Intarneetni muramee shira meeqaatu hojjetamaa jira? Eenyu beeka waan asichitti hojjetamaa jiru? Abshir ayyuhal mazluum, yaa namticha miidhame, rabbi qabda. Harka kee rabbitti ol kenni, rabbitti booyi, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif tumsa inshaa Allah. Kanaaf duba gartee obboleen islaamaa, ifiif wal zallamuurraa haa fagaannu, namallee miidhuurraa haa fagaannu. Yeruma kamiyyuu taanaan haqarra haa deemnu. Hanga haqarra deemnu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu wajjiin jiraa jechuudha inshaa Allah. Ruwiya fi tawraati, tawraat keeysatti odeeffamee jira, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa ni kakata. Maal ja'a? Wa izzatii wa jalaalii, jabeenya kiyyaaniin kakadha, guddina kiyyaaniin kakadha, allaa yacbura haadha siraaxa, siraaxa kana achin dabru namni addunyaarratti nama miidhaa ture, namni addunyaarratti nama gabroomsaa ture, namni addunyaarratti haqa nama saamaa ture, zulmii gosuma fedhenu haa ta'u, siraaxa kana achin dabaruu je'eeti. Duba gartee Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa dubbataa. Dhumarratti duba gartee takkaffaa, nuti akka nama islaamaatitti, akka nama sabni isaa Oromootitti, waan biyya keessatti deemaa jiru dura dhaabban. Akkuma fedhinu haa ta'u, sirrii miti, wanti kun sirreeffamuu qaba, ajjechaan dhaabbachuu qabdi, dhiigni namaa gannaqamuun dhaabbachuu qaba, wanti hundi haqa qabattee sirnaan haa deemtu. Ilaa ammallee kan gaafachaa jirru haqa keenya gaafachaa jirra. Wanni ammaan dura minbara kana gubbaa dhaabbannee Rabbitti boonyeefiis haqa keenya dhabneetii. Takka kana dura dhaabban. Lammaffaa, gurbaan dheengadda du'e suni zulmiin ajjeeffame, haqaan malatti ajjeeffame, haqaan malatti dhiigni isaa gannaqame. Eenyu akka ajjees, maaliif akka ajjees, warreen amma aangoo irra jiran akka tahan tahanii haqa kana yeroo gabaabaa keessatti ifa baasuu qaban. Lama. Sadaffaa, warreen ala deemtanii Masjid Bilaal siyaasaan walitti hiitan, yeroo feetan Biltsiginnaa, yeroo feetan Shane, هذا المسجد بريء من السياسة. Masjidni mana Rabbiiti, Rabbiitu harkaa qaba. Masjid Bilaal Oromoo Da'waa Center siyaasarraa qulqulluudha. Paartii siyaasaa kamiyyuu deeggaru masjidni. Wanni Oromo dhufe nutti dhufe, akkasi beeyna nuti. Wanni hawaasa keenya dhufe nutti dhufe. Rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo teenya. Imimmaan nama biyya booyaa jiru imimmaan keenya. Dhiigni gannaqamaa jiru dhiiga obboleeyyan keenyaati, dhiiga lammii teenyaati aman. Kanaaf afaan keessan qabadhaa, Rabbi sodaadhaa, masjida Rabbii siyaasaan walitti hin hidhina. Masjida Rabbii siyaasaan walitti hin hidhina. Abbaan fedhe akka fedhetti, ala fedhe, waan fedhe deeggaruu mirga qaba. Ammoo bakki tun bakka ibaadaati, bakka Qur'aana Rabbiitti qaraan, bakka Rabbii keenyatti gabbarru, bakka duba gartee wayta alatti illee cinqannee dhufnu itti hafuura baafan. Asitti illee duba gartee hafuura baafachuun hin kutina. Masjidni keenya walabaa siyaasarra. Nuti Rabbiin qabna. Amma booda nama masjida Rabbii siyaasaa walitti hidhu, nama masjida Rabbii siyaasaa walii hidhee olala oofu Rabbitti himanna. Masjidni keenya siyaasarraa walaba. Wanni lammii teenya dhufe nittu dhufe, akka Oromoo guutuun nutti dhufe. Akkasuma dura dhaabbannaasi ni balaaleeffan, akka amantii balaaleeffan, akka lammiitti illee balaaleeffanna. Kanallee duba gartee ilaalcha keessaa akkanaa galchitanii barbaadu. Dhaamsi kiyya kan dhumaa, inshaallah, akka reefuun tana dubbanne, gizee guyyaa jum'aa namni baay'inaan dhufa, maasha Allah. Dhukkubni kun ol ka'aa deemu jira, dhukkubni kun baay'achaa dhufu jira. Kanaaf akka masjidni kun nurratti hin cufamne, wayta masjida seennu social distance haa eeggannu, social distance haa eeggannu, fiitii jaaddaan haa fagaannu, akkasumatti maaskii uffannee haa salaannu. Hanga dandeenyu gizee dhufne sijaajaa teenya fidannee haa dhufnu, akka sijaajarra salaan inshaallah. Wayta ibaadaa goonu qofa osoo hin ta'in, as keessatti harkallee wal fuudhuus haa ta'u, waliin maramnees haa ta'u, waliin dhiyaannee waliin haasa'uudhaas haa ta'u, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba hundarraa nageenu haa baasu. Kanallee duba gartee yeroodhaaf hanga nageenyi bu'uu, hanga duba gartee Rabbiin dhukkuba kana nurraa kaasu, asbaaba tokko tokko haa goonu. Akka kiyyaan nu hundi waliin maramuu jaalan, wali seenee, wajji teenyee, wali dhiyaannee, waan keessa keenyaa walitti himannee wajjin haasa'uu barbaad. Ammoo situationaatu nu godhe. Dub booda akkumaan reefuun tana dubbadhe, yooni fi xiqqashoo haalli jabaate masjidni kun nuun cufame, salaatuma jama'aatu akkatti salaannu hin beeknu. Duba adeeroon kiyya tokko dheengadda dhufeeti, "Masjidni kun banama isaattu Rabbiif hin galata galchaa," jeetu. Adeeroo, maaf galata galchitaa jennaan, hanga masjidni mana nurraa cufamee mana salaanu salaata zuuriin salaatu jira moo asliin salaatu jira addan beeku. Rakaa afurii salaatu jira moo rakaa lamaa salaatu jiraa saddan beekuu jedhu. Rabbi umrii isaa haa dheeressu inshaallah. Hangas takka mudanne sababa masjiidni cufame. Kanaaf duba gartee inshaallah heeraa fi seera masjiidaa jala hordofnee fayyaa teenyaaf dantaa mataa keenyaatiif wal dhageenyee haa deemnu inshaallah. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين فقد أمركم الله بذلك إذ يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل بلادنا آمنا مطمئنا واجعل بلادنا آمنا مطمئنا واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي biyya teenya nagaya godhi. Yaa Rabbi biyya teenya nagaya godhi. Nagaya buusi. Nagayaan hawaasa keenya kan bobbahee galu nu taasisi. Biyya teenya nagaya barbaadaaf namni hundi katti baqatu yaa Rabbi nu godhi. Biyya teenya yoo nagaya ja'an fakkeenyaaf biitti akka biyya sanii nagayaa hin jirtu nu taasisi. Zaalima dhiiga keenya gad naqaa jiru, zaalima dhiiga namaa gad naqaa jiru, zaalima haqa namaa saamaa jiru, kan fedhe haa taatu yaa Rabbi nurraa kaasi. Yaa Rabbi dandeettii teetiin nurraa kaasi. Haqa keenyallee yaa Rabbi nuu baasi. Haqa saba keenyaa yaa Rabbi nuu baasi. Haqa lammii teenyaa yaa Rabbi nuu baasi. Dhiiga gad naqamaa jiru kanaaf yaa Rabbi dirmadhu. Imimmaan haqaan maletti gad naqamaa jiru kana, imimmaan harca'aa jiru kana yaa Rabbi qorsi. Haadha ilmoo dhabdee mudhiin isii citte yaa Rabbi wallaan. Obboleessa obboleessa dhabee qalbiin isaa cabe yaa Rabbi wallaan. Yaa Rabbi sababa kanaan manguddoon lallabe, haawwaniin lallabe, daa'imaan lallabe, dargaggeessaa bahe, dubartii bahe yaa Rabbii kiyya nu dirmadhu. Yaa Rabbi dandayaadha ati yeruma hunda nama miidhame wajji jirta, nama rakkate wajji jirta, nama haqa dhabe wajjin jirta. Yaa Rabbi haqa keenya nu deebisi. Yaa Rabbi bilisummaa boodaan gabrummaan hin jiran yaa Rabbi nu bilisoomsi. Biyya teenya irratti yaa Rabbi mirga guutuu nuuf kenni. Biyya teenya irratti yaa Rabbi abbaa nu taasisi. Yaa Rabbi biyya teenya irratti yaa Rabbi nu keessummachiisin. Waaqimi salaa. Qabadhe naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله maqaa keetiin banadhe alhamdulillahi galata galfadhe ilaalki waan qabu asuman abdadhe yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe gargaarsi koosuma sin gargaarsifadhe himeen fixuu silaa nimaatee dubbadhe waan ati naa taate hoggaanii yaadadhe faaruu tee barbaada asiif achi kaadhe jechi na xiqqaate yaa Rabbi rakkadhe. Silaa finna dhiiftee tuma si faarfadhe ruhii tiyya tanaan silaa ragalfadhe. Yaa Rabbii koo harkaan sitti ol qabadhe naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله maqaa keetiin banadhe alhamdulillahi galata galfadhe ilaalki waan qabu asuman abdadhe yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe gargaarsi koosuma sin gargaarsifadhe himeen fixuu silaa nimaatee dubbadhe waan ati naa taate hoggaanii yaadadhe faaruu tee barbaada asiif achi kaadhe jechi na xiqqaate yaa Rabbi rakkadhe. Silaa finna dhiiftee tuma si faarfadhe ruhii tiyya tanaan silaa ragalfadhe. Yaa Rabbii koo harkaan sitti ol qabadhe naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله. محمد رسول الله. رب صل على محمد عبد الله.